Meeqaatama keenyatu beeka. Miidhaa yookiin rakkoo Kookaa-kollaan qabu, rakkoon Kookaan fiduun lubbuu keenya dhabuu akka dandeenyu rakkoon Kookaa-kollaa fidu 8 isinii qopheesseen jira. Sabiskiraayib gochuun hin dagatinaa. Qeeqa qabdan koomentii irratti nuu barreessaa. Mee itti haa fufnu. 8ffaa Vaayitaamin Deefishansii. Hanqinni vaayitaaminii qaama keenya miidhuu danda'a. Kookaa-kollaan foosforiik asiidii of keessaa waan qabuuf nu miidhuu danda'a. Jechuun dhukkuba xixiqqootiif nu saaxiluu danda'a. 7ffaa Dentaal Irooዥin yookiin ilkaan keenya miidhuu yookiin balleessuu ni danda'a. Ilkaan keenya balleessuu ni danda'a. Wantoota mi'aawoo waan qabuuf ilkaan keenya sirriitti miidhuu danda'a. Kookaa-kollaa guyyaa guyyaan yoo dhugne ilkaan keenya balleessuu ni danda'a. 6ffaa Enzaayiti yookiin dhukkuba yaaddoo. Dhukkubni enzaayiti yookiin dhukkubni yaaddoo araada garaagaraa nama qabsiisuu waan danda'uuf irraa of eeggadhaa. Jechuun Kookaa-kollaa guyyaa guyyaan yommuu dhugnu Kookaa-kollaan araadanuu qaba. Yoo Kookaa-kollaa sana yoo hin dhugne ta'e dhukkuba enzaayiti yookiin dhukkuba yaaddoof nu saaxila. Kookaa-kollaan akka araadaatti nama qabuu danda'a. 5ffaa Obzaayitii. Furdina fayyaa qabeessa hin taane. Akkuma suuraa irratti ilaallu furdina qaama keenyaa dabala. Kanaafuu of eeggadhaa. Kookaa-kollaa guyyaa guyyaan yoo kan dhugnu ta'e furdina qaama keenyaa dabaluu ni danda'a. Furdina qaama keenyaa dabale jechuun dhukkuboota garaa garaatiif nu saaxile jechuudha. 4ffaa Skin Problems. Qaama keenya dhukkuba dhibee kana irra caalatti dubartoota miidha. Of eeggadhaa jechuun dhiirota illee. 3ffaa Dhibee sodaachisaa addunyaa keenyaa kan ta'e Heart and Blood Problem yookiin dhukkuba onnee. Kookaa-kollaa guyyaa guyyaatti yoo dhuguu baay'isne onneen keenya akka dadhabu nu taasisuu danda'a. Kanaafuu of haa eeggannu jenna. Maal jenna ree? Rabbiin haa eegu. 2ffaa Risk Kaanser yookiin dhukkuba kaansariif nu saaxila. Kookaa-kollaa dhuguun guyyaa guyyaatti dhukkuba kaansariif nama saaxila. Gara tokkoffaa osoo hin caane akka ragaan tokko dubbatuutti yookiin barreeffametti Kookaa-kollaan niitoorkii itti aanee addunyaa kana kan wal gahedha. 1ffaa haa ilaallu. 1ffaa Kidney Failure jechuun akka suuraa irratti arguu akka dandeenyutti kalee keenya hojii dhaabuu yookiin dhaabsisuu ni danda'a. Viidiyoon har'aa kana ture. Viidiyoon kun yookiin gabaasa Kookaa-kollaan diisarbaanteejii qabu argachuu yoo barbaaddan toora googilii irratti seentanii kanaa fi kan caalu argachuu yoo barbaaddan toora googilii keessan seentanii diisarbaanteej of Kookaa-kollaa yoo jettan afaan Ingiliffaatiin argachuu ni dandeessan. Viidiyoon har'a keenyaa kana ture. Chaanaalii kana sabiskiraayib, laayik, kooment gochuu keessan hin dagatinaa. Torban viidiyoo biraatiin wal argina. Nagaatti naa ta'a.